Aba video tana like, comment, share itti gad dhiisin sin jedha aboo rabbumaatutu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qur'aanaa fi hadiifni Awsii fi Khazraj ansaarota isaan alayhim minallahi ridwaan walitti qabee obbaleeyyan godhee gootoota isaan godhee nuti arraan tana ammoo wanni tun ni biratti dalaguu diddeeboo qur'aanaa fi hadiisa irraa fagaachuun rakkoo ajaa'ibaa keessa nu meeqe. Jecha aalima tokkoo takka isin waliin sheer haa godhu ahibbatii fillah. Inni imaam Haatim al-Asam jedhaniin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Arba'atun tudhibu al-haqda bayna al-ikhwaan. Wanti afurii jibbaa obbaleeyyan jidduu jirtu deemsistii. Waa afur jibbaa obbaleeyyan jidduu jirtu. Obbaleeyyan garaa tokko keessaa bahee miti beek. Walaa muslima nuti amma obbaleeyyanii waliif. Walaa saahiba jee isaan jidduu jirtu ni dabamsistii. Tokkoffaan at-ta'aawunu bil abdaan qaamaan wal gargaaruudha je. Khalammadaa al-lutf bil lisaan gara laafummaadhaan waliin haasawu rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuulaan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maal jedhe fabimaa rahmatin min allahi linta lahum je'eni bar walaw kunta faddan ghaliidhan qalbi lam faddu min hawlik. Wanni kanatti isaaniif ati garaa laaftee fi rahmata rabbiitirraa rabbii tola sirratti uulee jecha rasuulli joo sallallahu alaihi wa sallam hin agarree jecha gaarii ja'ani qalbii ja'anis rahmata isaaniif godha. Silaa ati isaanirratti arraba keetiinii fi haala keetiin fokkotaa taate si dhiisanii si biraa deemanii jeen. Ta duraa ahibbatii fillaa qaamaan wal gargaaru talammadaa gara laafummaadhaan waliin haasawu amma bar namni wal shakke boo rabbi sodaadhuuti bismillah arsi taqulla hargi taqul jimmaa waa maali boo kanni boo rabbii ja'aati rabbi nurraa haa jijjiiru qaamaan wal gargaaru taanuu maali gara laafummaadhaan waliin haasawu taan tasadaffaadhaa horiidhaan walirratti arjaawu waliif qooduudha tunis jaalala fiddi tahaaduu tahabbuu hadiyyaa walii khannaa gumaata walii khannaa wal jaalattanii ji rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta'afuraffaadhaa ahibbatii fillah waddu'aa fil ghaybi yeroo obbaleessi keenya saahibni keenya kan nuti jaalannu sani yeroo nu bira jiraachuu baate du'aa'ii walii godhuudha. Amma isinis iskiriinaan hin alaaltan malee bar qaamaan wal bira hin jirruumi du'aa'iin sii godha du'aa'ii naa godhuu jechuudha. Wanti afuran tun jibbaa obbaleeyyan jidduu jirtu deemsistii. Qaamaan wal gargaaru gara laafummaadhaan waliin haasawu walirratti arjoomu du'aa'ii wal duubaa godhuun aboo rabbii yaadaa muraada keenya nu haa guutu rabbiin tokkummaa keenya haa cimsu haasidaa histii rabbiin nurraa haa qabu saahiraa sihirii rabbiin nurraa haa qabu dhabaa fi wal dhaba rabbiin nurraa haa qabu qur'aanaa fi sunnaa rasuularra sallallahu alaihi wa sallam takka nu haa godhu aboo nama kubbaa nu jiddu darbee ahibbatii fillah akka wal fixnu haa godhu kanallee isa qaceelchu rabbiin haa qaceelchu didu ammoo rabbiin isa haa dhabamsiisuun sin jaa warra kubbaa darbee nu laalu kana aboo naa barakadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.